Uffata xayyaaraa keessa gurbaa hojjetu tokkotu iddoo paayilootiin taa'u qulqulleessu ol seen. Qulqulleessu akkuma jalqabeen kitaaba tokko arge. Kitaabni kun mata dureen isaa akka inni xayyaara oofan jedha. Akkaataa itti xayyaara oofan dubbata. Kitaaba kana yeroo as garagalchee achi garagalchuu xayyaara oofuun hedduu itti salphate. Waan kitaaba irratti dubbisa kanaa hojiidhaan maaliif hin yaalle jedhee kitaabeef dura kaa'ee jaja kitaaba kanaa dubbisaa xayyaara sassu. Hanga lafarraa gaafa fixatu akkamitti akka ol kaasan dubbisaa oofuu jalqabe. Wanti ol kaasee yeroo sa'aati akka guutu isa kitaaba hordofuun samii gubbaa balleessaa ture. Achi booda wanni addaa kan isa mudate amma xayyaara buusuu barbaade. Akkuma duratti kitaaba irra laaluu eegale. Kitaabni kun peejii tokko qofaatti waan rifatee gamana laal humaan jiru. Gamas laal humaan jiru. Dhuma kitaaba irraa hima tokkichi akkana jedhutti hafe. Qorsii itti aanu argachuuf kitaaba itti aanu dubbisii kan jiru. Kitaaba lammataa ammoo achi keessatti argachuu hin dandeenye. Akka ta'uudha alhaa godhu. Saagessu samii gubbaa oolee buluuf xayyaarri waan barbaachisaa guddachuu qaba. Kana mara hin guddan. Kitaaba lammataatis argachuu hin dandeenye. Obboleessoo jireenya keessattis mataa ol qabachuuf gaafa yaaddu wanni mataa gatti qabachiisu akka jiru hubadhu. Gaafa bal'oo agartee hedduu gammaddee bal'oo san booda rakkoon akka hin jirretti gonkumaa hin yaadin. Gaafa gammachuu tokko argattu gammachuu sanatti aanee waan dhufuu danda'u ammumaan itti yaadii of qopheessa.